እንደው hi hi akkam jirtu nagaa keessan ani nagaa kooti galatasaa. እንደው kana barbaaduudha dhugaan isin hin jedhan amma iddoon jiru waliin beeku. Nan argadhe malee karaa ittiin deebi'an hin beeku. Baala warqee barbaaduudha. Innaa gabaa nan dhaqe nan dhabe. Hundaafuu akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo. Mee chaanala kana warra haaraa taatan seenatii subscribe godha. Share like gochuus hin dagatinaa yaada qabdan immoo naa barreessa. Baala ooluma ka'eetan daabboon tolfadha jedhee normal original daabboo jechuudha. Isaan tolfadha jedheen bitoon hin beekin bukeessa. Innaan bukeessee ka'u baala na barbaachisa. Eessaan naqa? Gabaa har'i gabaa miti garuu qociin hin jira dhadhaan hin jiru. Natti magaalaa keessa amma baatanii daqiiqaa 30 olii yoo deemtani malee warqee iddoo raafamuun argitan. Dhugaa waaqa amma nuti fudhata ola. Nama faana deemaa jirra daqiiqaa 30 olii qaata deemne. Deemuu bichaa jechuudha achi deebi'uufis akkasuma jechuudha. So kunoo ola kanatti daabboo tolchaa jira. San argadhe kunoo ilaala. Haa ta'u malee kana barbaachuufan biyyaa bahe. Ilaa surreen irratti cite. Ilaa ilaa kunoo. Sitti mul'ata garuu waan isinitti agarsiisu maa miti. Waan hundumaa ta'uun Itoophiyaa keessatti bahees. Asiis nan qaba. Ilaa kana dhoksineeti immoo ishii sana nu kunnaan nun ga'u jennee nuutaa gubata ka daabboo har'a boosamaa ta'e. Kan immoo iddoo biraatii kadhadhe. Maal goggoodhatti maal isin goggoodhaa nuun jette tokko engedde komantii. Kanaaf lagaarra teenyee viidiyoo waraabne. So iddoo lama walitti kadhanne dhugaa waaqa ilaala. Sana abbaa tokko nuu kenne sana abbaa tokko jechuudha. Daabboodhum kanaan tolfamu immoo waliin argina. Walumaan ilaalla. Walumaan waliin hin nyaanne malee walumaan ilaalla. Kanaaf chaanaala koo subscribe godha. Kun akkaatti safara keessa deema. Itoophiyaa keessa sitti qallidu እዛ ሆናችሁ አይ አይ akkaatti tolfamaa bishaan tolfamaa liixiin fakkaatu ati dibaroota hin sobdibe dhugaa waaqa isee tokko baala dhabeen ani bishaan hin tolche normally duqeetidha waan ta'eef daabbooyyuu hin se'in dhugaa waaqa kan inni tolche garuu waan jedhan isaantu beekaa hundaafuu kanuma isin taasa'u bilchaadhe dhugaa waaqa. Itti agarsiisi. Itti agarsiisi sirraatan sirraatan narratti cite. Waan hin yaabbadhe hin beeku. Kana bakka amma dhugaa waaqaa dhugaa dubbachuu karaa ittiin gallu hin beeku. Bargit achi deemna daandii nuti zim jennee dallaa nama keessa dhahee keessa sissennee dhufne iddoo baala warqee argine ግን karaa ittiin deebinu hin beeknu hin deebina jechuudha. Bakka kootuuti si chigali waraaban. Naki akka hin waraaba. Ben. Hi guys, nagaa isiniif haa baay'atu. Har'aan tana kun hunda dandeessuuf fuutee biyyarraa na baafte. Eessa akkan jiru hin beeku. Yoon akka tasaa badee laasuma ragaa naa ta'a biyyarraa na baastee jirti. Akkanatti kun baala warqee barbaaduudhaaf. Yaa carraa kee jedhee baallataa. Jedhaa bakka. Ciao, bye bye. Walitti deebina.